لله وإنا إليه راجعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في جالتمتوتا أردفتوتا ماتيكي يا أكم نجا فيا قاري جرتني نقوم نجا كيسني بقى نجا أجراتني. والله وأنا ما قد سيسو أرتستي أورومو كنا كأورومو فوان قد دلقي سينا إسا نمني هند أجين جرج إيادو. سبحان الله نمني كمو من أفي قالون إسا وانين أول لجتشالا arrahuno guyyaan isaa ga'ee gara fuula rabbii deemee jira gara mana isaa ka irraa deebuun hin jirre ka irraa hafuun hin jirretti deemee jira rabbiin rahmata isaa haa godhu qubsisa isaa rabbiin qubsuma isaa haa tolchu wallahi baay'ee namatti dhagama yeroo baay'ee artistootni oromoo yeroo kufanii yeroo dhibaman nama isaan bira dhaabbatu hin jiru yeroo ma isaan du'anii jedhanii isaanii boonna jechaadha artistootiin hedduun isaanii dhibamanii rakkachaa kaan jedhanii waan biraatu hin danda'a oromoon garuu yeroo isaan dhibamanii namni bira dhaabbatu hedduu agasundaa miti hundumti keenya beeyna jechaadha kanaafuu rabbiin qubsuma isaa haa tolchu rabbiin itti haa araaramu badii isaa hundaayyuu rabbiin haa dhiisufi maatii isaa himmootu rabbiin sabrii haa kennuu fi akkasumas oromoo hundaafuu jajjabinna haa kennu sabrii haa kennu wanti garaana manyaatu artistotiin oromoo warri umriin achi siqanii warri gugurdoonii warri angafootiin jechaadha hundumtuu gara fuula rabbii deemaa jiranii jechaadha maaliif jennaaniin artist Ali Birraa artist Nuwo Goobanaa hundumtuu huno warri umriin isaanii achi deeme gara fuula rabbii deemanii jiran jechaadha innilleen isaan keessaa tokko dirruma isaaniiti jechaadha inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun baay'ee namatti dhagama baay'ee garaa nama nyaata namni achirraa hafu tokko sin jiru jecha namni tokkichi ganda akiraa sanirraa hafu tokko hin jiru kamaal godhuu danda'anii rabbiin rahmata isaa haa godhu rabbiin qubsuma isaa haa tolchu baay'ee garaa nama nyaata wallahi garaa nama nyaata ay duniyaan tuni aganuma meelaala obboleeyyan kiyya namni kaleessa jiru har'an jiru namni har'a jiru boru hin jiru jechaadha kana isiniin jedha rabbi rahmata isaa haa godhu rabbiin itti haa araaramu rabbiin immoo qubsuma isaa haa tolchu artistiin keenya baay'ee garaa nama nyaata namatti dhagama warri umriin isaa dirra isaa hunoo hunduu deemaa jiranii warra hafan immoo rabbiin umrii isaanii haa dheeressu Zarihuun Wadaajoo Kaakka Nuwo Goobanaa Alii Birraa kuni hundi warra umriin isaanii gugurdaati jechaadha ammas warra qabsoo keessatti waan guddaa dalagee gahee guddaa qabu odoo bilisummaan arginii deeman jecha addunyaa kanarra namatti dhagama waan irratti xaaranii waan irratti miidhaman tokko bu'aa isaa yookaan dhuma isaa osoon argin biraa deemuun baay'ee namatti dhagama rabbiin immoo warra hafee jedhe kana warra manguddoo kana warra addunyaa irratti hafani kana rabbiin bilisummaa isaan haa agarsiisu bilisummaa oromoo isaan agarsiisee gaafa oromoon bilisomte nama dhaabbatee dubbatee gammachuu san dabarfatu rabbiin isaan haa godhu insha Allah warra hafanii warra silaa gala fuula rabbii deemanii gara fuula rabbii deemanii warra jirummoo bilisummaa san rabbiin isaan haa agarsiisu rabbiin nu bilisomse bilisummaa keenya kana isaan haa agarsiisu insha Allah kana isiniin jedha obboleeyyan kiyya hundumti keessanuu du'aayi godhaa fi akka rabbiin itti araaramu akka rabbiin badii isaa isaaf dhiisu kana isiniin jedha kaahunoo ilmi namaa kamuu addunyaa kanarra hin taa'u kullu nafsin zaa'iqatul mawt jedhan lubbuun hundumtuu guyyaa isii eeggattee gaafa isii eeggattee deemuun isiin oolu jechaadha lubbuun kamiyyuu du'a odoon dhandhamin hin haftu namni addunyaa kanarratti hin duune yoo jiraate rabbii tokkicha jechaadha malee biqiltuulleen bineensillee wanni hundi hin du'a garuu jiruu duniyaa gannee boru biraa deemnu kana jiruu duniyaa gannee har'a biraa deemnu kana wal jibbina jechaadha namni dhaabata jibba dhaabata teessuma walii jibba guddina walii jibba dhalummaa walii jibba dhalachuu kana ilmi tokko yoo dhalate baga gammadde namaan jedhan zabana kana immoo ilmi tokko yoo namaa dhalate haga ilmi sun irraa du'u yookaan irraa dhibamuu eeganii jechaadha mee ilaala addunyaan tuni hagamme waa hagamiiti addunyaan kun kanamni kun irraa wal eegu kanamni kun irratti wal fixu kanamni kun irratti wal waraanu kanamni kun irratti wal ajjeesu waa hagamiyyu addunyaa xiqqishuu tanaa jecha
كوال أجيس اللي والأجيسها كوال فتو اللي والفتا هاقنا كان جتشا نافو الدنيا تقوتنا تار أو سوجر برو أبا موتنا جتشا ياو بليانك يا ولين جبنا والله ولين جبنا الدنيا نغتي ديمت يوكان نغني براديم نكنا جتشا أكا ولين جبني tokkummaa ammoo jabeessaa bakka kamittuu ilmi namaa yoo tokko ta'e tola malee yoo addaan faca'e homaa hin tolu jechaadha galatoomaa du'aa gochuu fi hin dagatiin rabbi rahmata isaa godhinna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun